الخامس عشر. 15ffaan. عن أنس رضي الله عنه قال. Anas irraa odeeffame, Allahan jibbanna sarraa fageessu jee yaa aboo. غاب عمي. Ayyee, gaariidha, ni fagaate adeeroon kiyya. أنس بن النضر رضي الله عنه. Anas ilma Nadriidhaa ni fagaate jettan, adeerri kiyya Anas ilma Nadriidhaa ni fagaate. عن قتال بدر. Lola Badriirraa ni fagaate. فقال. Ayyee, faqa ni jeeya. يا رسول الله. Ayyee, ergamaa Allaha. غبت عن أول قتال. Ayyee gaa'edha, غبت ani nin fagaadhe je, عن أول قتال dura lolaarraan fagaadhe je, dura lolaarraan fagaadhe je ani. قاتلت المشركين. Kanati mushriktootaan loltee jette irraan fagaadhe je. لئن الله Yooniif Allahan أشهدني na fide je. قاتل المشركين. قتال المشركين. قتال المشركين. Ayyee, lola mushriktootaan lolamu yoo Allahan na fide, har'aan tana nan fagaadhe. Har'a gaasila lola Badrii kan guyyaa duraati lola jalqabdee jette kan irraan fagaadhe, yoo Allahan immoo lola biroo kan mushrikootaan lolamu na fide. ليرين الله. Rabbiin jechaadha ammaan tana ni garsiisa. ما أصنع. Waan ani dalaguu taa'u jechaadha, waanan hojjedhu. فلما كان يوم أحد. Ashee gaariidha, ammaan tana أبالغ في الجهاد jechuudha, an hongan ga'a jechuudha jihaada keessatti, وبذل ما أقدر عليه hangan danda'un haa. فلما كان يوم أحد. Guyyaan Uhudiidha hogguma tahee jee yaa. انكشف المسلمون. Mushriktoon ayyee. فقال. Ayyee gaariidha, فلما كان hogguma argame jechuun hogguma ta'e, يوم أحد jechuun lolli Uhudiidha jettaani, ayyee انكشف jechuun ni dheessanii jettan, takka ni baqatan, muslimtoonni ni baqatan yaa. فقال. Yaa booni je'e. اللهم. Anas ilma Nadriidha ni je'e, اللهم يا الله. أعتذر إليك. Ayyee, gara keetti ni madha jettaani, gama keetti ni himadha je yaa boo. مما صنع هؤلاء. Waan jarri kun hojjetan jettan, waan jarri kun dalaganii jayya. يعني أصحاب. Jara kan baana jennaan shariikanuma isaa kana baana, sahaabotuma isaa kana baana, muslimtoota warra baqate kana waan isaan hojjetanii jedhan kana, yaa Rabbi an kunoo sittan himadha jee. يعني Asaaboo jenna. وأبرأ Ani nin إليك qulqullaawallee. مما إليك gama keetittiin qulqullaawa, مما صنع مما هؤلاء صنع waan هؤلاء. Isaan nan kun dalaganirraa jettaani, waan isaan nan kun hojjetanirraa. يعني المشركون. Eenyu baana laa? Mushriktoota baana. Waan mushriktoonni hojjetan kanarraa immoo nan qulqullaawa. ثم تقدم. Eeganaa fuulduratti ni deeme. فاستقبله. Isa afaan yaaboo as garagalee jettaani, isa سعد afaan بن معاذ. Isa afaan jechuun isa isatti as deeme, as garagale Sa'ad ilma Mu'aazii. فقال. Ni jee. يا سعد بن معاذ. Anastu jeen, yaa Sa'ad ilma Mu'aaz. الجنة. الجنة الجنة. بالكعبة. Jannatan harka jettoon, jannatan harka, wallahi الجنة jechuun jannata jettaani, jannata jee. Maal jee? أطلب الجنة jettan, jannatan barbaada. الجنة jechuun jannatan barbaada jettan, jannatan barbaada jee yaabo. ورب الكعبة. Rabbii Kacbaatiin kakadhe. إني ani أجد ani niin arka jettan, niin arka jeya. ريحها. Ayyee, foolee siidhaa niin arka jettani, foolee jannataa niin arka yaa. من دون أحد. Ayyee gaariidha, Uhudii asitti jettani, Uhudii asittiin arka yaa. قال سعد. Saadiin ni je'e. فما استطعت. Ayyee gaariidha, maantanaa jettani, Saadiin ni jeega. فما استطعت. Ayyee gaariidha, maantanaa jettani, فما استطعت ani waan dandeenye jettooni, ani waan يا dandeenye jee. رسول الله. Yaa ergamaa ما Allahaa. صنع. Fakkaataa waan inni dalagee jettani, fakkaataa waan inni dalageedhaa jee laal, fakkaataa waan anas hojjetee san jettani, wallaahi hojjechuu hin danda'u. قال أنس. ورب الكعبة je إني أجد ريحها من دون أحد gaara Uhudii asittin arka, nin dhagaya jechuudha, foolee ni urgaawa. Sa'adiin ni je, فما استطعت يا رسول الله je. Amma jidduutti ani waan dandeenye jeeboo, an asna'aan hojjechuu, يا رسول الله yaa ergamaa Allaha, ما صنع مثل ما صنع fakkaataa waan inni dalageedha. قال Eenyu? Anas ilma Nadriidha jechuudha. Anas ilma Nadrii fakkaataa waan inni hojjete Ani hin dandeenye akkam jeen ergamaa Rabbiitiin. Qaala Anasun Anasiin ni jee Anas ibnu Maalik eenyu raawiin eenyunni Anas ilma Maalik yaa boo jettaani ni jee gaayii. فوجدنا به Isatti ni agarree. بدعا Sa'adii ayyeega Anas ibnu Nadrii kanatti ni agarree jettani ni agarre jee aboo 80 fi wayi agarree jettuun gama dhawichaatii jettan sayfiidhaan sayfiidhaan bakka inni dhawame 80 fi wayitti agarre jee akkam subhaanallah. أو طعنة Takkaa'uu gama waraansaatii jettani birumhin eeboodhaan kan inni dhawame. أو رمية Takkaa'uu gama darbinsaatii jettani ayyee xiyyaan jechaadha kan inni darbame yaa. ووجدناه Kan xiyyitti darbatamee je kana jechuudha. ووجدناه Isani garree قد قتل dhugumatti ka ajjeefame garree ومثل به المشركون ka isa ciccirte garree mushriktoonni jettani mushriktoonni ka isa ciccirte agarre wanna seera immoo islaamaa keessatti namni tokko yoo ajjeefamee je kabaja qaba hin cicciramu mushriktoonni hin cicciran isa. فما عرف Famaa isa waan beekne jettani tokkon nama hin beekne kam. إلا أخته Sa'adi namni kun Anas je'ee namni tokko namni beeke hin jiru. Ayyee. إلا أخته Illaa ukhtahu obboleettii isaa malee jettani obboleettii isaa malee obboleettii isaa qofatu beeke. ببنانه Jechuun quba ayyee gaarii dhammaan tana quba isaatiin quba isaatiin iyyi beete quba isaa keessa. Ayyee. قال أنس Ayyee gaarii dhammaan tana jetta bi'asaabihi. Ayyee gaarii dhammaan tana ayyee. Ukhta Anas ibn Nadri maal jette? قال أنس Anas inni je'e. كنا Anas kami gaa kan jechaadha raawwiin hadiisaa kan hadiisa odeessuu jiru. Kunnaa nuti ni taane نرى nuti sahaabonni ni taane jettan kayaannu taane أو نظن naraa kan ayyee gaa'ee arginu yookaan kayaannu jettan aw nadhunnu takkaa'u kan seenu taane je. أن هذه الآية Aayatattiin kun نزلت kan فيه buute nazalat jechuun kan buufamte fiihi waa'ee Anas ibnu Nadrii keessatti. وفي أشباهه Anas ibnu Nadriitii fi fakkaataa Anas ibnu Nadrii keessatti. من المؤمنين رجال Mu'mintoota irraa ni jira dhiirra ni jira jettan sadaquu kan dhugoomsan jee yaaboo. Maa aahadullaha jettani waan Allaha baallama godhan jettan waan Allaha baallama godhan jee yaaboo. إلى آخرها Ayyee alayhi isa hojjechuu irratti waan baay'ee seenanii jiran kan dhugumaan dalagantu jira dhiira mu'mintoota kanarraa. Ayyee. قوله من المؤمنين أي أهل العقبة الثانية dhagaa jarri kun mu'mintoota irraa jechuun warra jechaadha kaarra lammaffaadha bakka itti adii wal ergamaan rabbii irraa fuudhe an yamna'uuhu isa dhorkuu irraa jechaadha mimmaa yamna'uuna minhu nisaa'ahum waan jaartii ofiirraa dhorkan waan ilmaan ofiirraa deebisanu ergamaa rabbii irraa isa akka deebisan kan ahdii seenanii jedhan san. Ayyee kunoo ka deebise kasa Anas ibnu Nadriidha. Namni maatii ofiidha aalii ofii jaartii ofii irratti diina tokko dhiisu ni jira. Duratti du'aa mide kunoo ergamaa rabbii duratti du'e hin dheessine inni hin baqanne. قوله Jechuun isaa ليرين الله akkas jechuun روى بضم الياء ayyee gaa'edha ruwiya odeeffamee jira je bidammi yaa'i yaa'ii rufaatti qaraanee وكسر الراء raa'ii kibdaatti qaraanee أي ليظهر la yurii jenne ay la yudhiranna allaahu allahan ni mul'isa jechuudha. ذلك Waan jechaadha ammaan tana an dalagu san للناس namaaf waan an hojjedhu sana allahan ni mul'isa jechuudha. وروي بفتحها Odeeffamillee fata nasbaa isiitiin odeeffame. ومعناه Hiikkaan isiidha zaahirun ظاهر mul'ataadha والله ifa أعلم galaadha je Allahatu beekaa je.